الحمد لله الحمد لله فنعم المولى أرجن كما جال نوفي ربي الحمد لله الحمد لله فنعم المولى أرجن كما جال فنعم المولى أرجن كما جال فنعم المولى أرجن كما جال كن ربي قدامك كيسا والعانا برقان قوين يومو نكن مولانا إبسا دندي لغار غني قرانا إقرا دجل قمني وبرچوبانا كن قبينيا كينيا نمالين يتانا قرأو برچو يدمو مانان كان الرهوى واليادة تيسو بربانا معلوم مانا والإبدامو يا الله أرجني أرجما جالا إقرأ جد ربي نهم قرآنا نمد التبو ما يفهم لمانا سلبنا الرابر السن جابانا إن شاء الله غابتك إبما قرآن قبني بك قبلي خانا شكين قبل يوم وكين إرآنا وإيه برنو سارا ودبچويانا وان دبني بربانا نموالي قلان أرغني إرغما جالا وهاقو إرغانكو بكا جرتانوتي مقالا بادي أبدا غموجيتي نادا غاي درغاكو داب درغاكيتي وانا ردرغا ميتين رتي أكمل من ديني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. إن شاء الله درسيتنا هيكا قرآن سورة المعارج كلي حق آية كل سديتي الراقراني رامني جيتشو فدي ربيتين حتى آية كل سجل الرا حق ربي نلافس قدوبنا جيتشو. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. يا رب سبحانه وتعالى إن الإنسان رقمت علمنا مع ربي سبحانه وتعالى مطلقا، إسلام هاتو كافرا لهاتو. إن الإنسان رقمت علمنا ما كنت ربين خلقني أمم جلال تبع علمنا ما إردت أمم أكمت أمم هلوعا بلولا هالتين أمم رب سبحانه وتعالى فتنا هالتين كيو أرقدو كيسان باف كيو أب هن أرقدنا لهيان. إن الإنسان لقمت علمنا مع رب سبحانه وتعالى خلقني أمم جد هلوعا بلولا هالتين أمم جد إذا مسه الشر جزوعا إذا مسه يؤس تت إلمنا ما كان يوتت الشر واني همتونتك واني إن جالا نتك خريد أبوها توم فياد أبوها توم يو وانما إني جالا نتك إسا تت جزوعا قرام رتار ربي اللموان نبسان أرقدناه يادو جل إلمنا ماكن أكنت أمامي ربي سبحانه وتعالى إلمنا ماكن ربي نؤمن نوه مجر مال أكتان أكنت إلمنا ماكن أمامي ربي سبحانه وتعالى. إذا مسه الشر جزوعا إذا أصابه الضر فزع وجزع وانخلع قلبه من شدة الرعب. Rifaatuu sanirraa, rakkoo itti buuterraa narraa hin kaatu, akkana yaadaa jedhe ilmi namaa kun. وإذا مسه الخير منوعا. وإذا مسه yoo isa tutte, yoo argate, الخير khayrii yoo isa tutte, yoo khayrii argate, yoo fayyaa argate, yoo horii argate, wama khayri jedhamu kamuu yoo argate, منوعا in dhoowwataadhe Rabbi. Waan silaa galata galchan galatan galchu, waan silaa irraa sadaqatan akka horii irraan sadaqatu, haqqii waajibaa ka Rabbiin ni'imaa isaa san isaa kenne san keessa kaaye in guutu. Akkanatti uumame Rabbiin ilmi namaa kun. إذا مسه yoo isa tutte, إذا مسه أي حصلت له نعمة من الله سبحانه وتعالى بخل بها على غيره. نعمة ربي isaa kenne kana nama biraatiin hin ga'u. Rabbii galatan galchu, waan Rabbii galata galchan, fayyaa Rabbiin sii kenne namaa qooduu hin dandeettu. Ni'imaa Rabbii kee itti faarfatta, ibaadaan ittiin hojjatta, horii Rabbiin sii kenne namaan geetta. Kana hin godhuu jedhe Rabbiin ilmi namaa kun. إلا المصلين jedhe eegasi, warra salaatu male. Warri salaatu sifaa amma dubbatame kana keessa hin jirani jedha Rabbiin, istisnaa'a godhee keessaa baase. Warri salaatu warra yoo rakkoon isa tutte rakkoo tana keessaa hin bahu jedhee garaa muratuu miti jedha Rabbiin. Warri salaatu warra yoo khayrii takka argate khayrii saniin dondhoomuu miti jedhe. Horii yoo argate ka horii saniin dondhoomuu miti jedhe warri salaatu. Kanaaf salaata wanni Rasuulli alamaa عليه الصلاة والسلام gaafa du'aaf jirullee dhaammate, الصلاة الصلاة. Dhaamsi Rasuulaa akka dhumaa salaata ta'e. Salaata jabeeffadhaa jedhe. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Akkanaanii miti jechuu. Guddaa ibaadaati salaan. Yoo salaanni midhaadde ibaadaan tuwwan midhaaddi. Yoo salaanni bade ibaadaan kuwwan illee hin bada. Kanaaf إلا المصلين, warra salaatu malee jedha Rabbi. Duuba warri salaatu sifaan isaanii kam? Yookiin ka guyyaa ciidaa takkatti salaatutu an keessa hin jiruu jedha. Yookiin ka Ramadaana callaa salaatutu anallee Rabbiin keessaa na baasee warra salaatu jedhee jedha. Yookiin ka guyyaa jummaa callaa salaatutu innillee Rabbiin keessaa na baasee jedha. لا, إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Ka Ramadaana salaatullee keessa hin jiru Rabbiin. Ka guyyaa jummaa salaatullee keessa hin jiru jedha. Ka guyyaa keessummaan itti dhuftee fi inni keessummummaa mana namaa deeme salaatullee keessa hin jiru jedha. Warri keessa jiru الذين warra هم isaan على صلاتهم salaata isaanii irratti دائمون zalaalam salaatanii Rabbiin سبحانه وتعالى. يحافظون على أوقاتها وواجباتها warra kanaa jedhe. Warri sifaa lamaan aayaan lamaan duraa dubbatte keessaa bahu. الذين warra هم isaanan عن صلاتهم salaata isaanii irratti دائمون waqtii kamuu salaatanii Rabbiin سبحانه وتعالى. Yoo sifaa kana qabaatte, إن شاء الله yoo salaanni tantee sirraa qeebalamte, wallaahi kanniin lamaan keessaa Rabbiin si baasee jira. Ammallee sifaan biraa, والذين warra في أموالهم horii isaanii keessatti, horii Rabbiin isaanitti kenne keessatti, حق haqqiin jiraa beekan, معلوم haqqiin beekamtuun takka horii kiyya kana keessa ni jirtii warra beeku jedhe. Sun maal jennaan? Zakaatul maal, zakaa waajibaa ta Rabbiin horii keessa waggatti kaa'e, gaala irraa hagana baasa, loon irraa hagana baasa, re'ee irraa hagana baasa, horii mallaqaa irraallee hagana baasa, ma'luum ka beekame lafa jira. Kanaaf walladhiina, warra fi amwaalihim, warri keessa hin jirre, warri idhaa massahu sharru jazuu'a wa idhaa massahu alkhayru manuu'a, warri kanniin keessa hin jirre, walladhiina, warra fi amwaalihim, horii isaanii keessa, horii qaban, horii Rabbiin itti kenne keessa, haqqun, haqqi jiraa beekan, ta waajibaa ma'luum beekamtuun, waggatti horii kiyya kana keessa waan haganaati jira. Fi amwaalihim nasiibun, horii isaanii keessa qooda jira, ta hajaa, ta zakaa, ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbate jira. Eennuuf? Lissaa'ili, isa kadhatuuf. Inni kadhatullee haqqii narraa qaba. Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, lissaa'ili haqqun wa in jaa'a alaa faras. Namni waa kadhachuu namatti dhufe waa kennuufii qabanii jedhe, hattaa osoo fardallee yaabbatee dhufe. Maaliif jennaan, farda kana qabdaa gurguradhuuti hajaa jettanaan bahin jedhaniin. Hattaa osoo rasuula jedhe ber osoo farda yaabbateellee dhufe, lissaa'ili haqqun, waa kennuufii qabdanii. Kanaaf lissaa'ili, isa kadhatuufi, wal mahruum, isan kadhan ka uf qabee taa'uuf. Wal mahruum jechuun isa hin kadhan, isa tiffamaa. Hadiisa rasuul alayhi salaatu wasalaam waan jedhe, laysa almiskiinu, rakkataa miti jedhe bar, laysa almiskiinu bixxawaaf, rakkataa miti jedhe inni gandarra akkas, biyya keessa akkas olii gadde deemee kadhatu sun rakkataa miti jedhe. Alladhii tarudduhu luqma walluqmataan, ta kennaan takka, fuudhaan takka yookiin lama isa deebiftu rakkataan sanii miti jedhe. Walaakinna almiskiinu, rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, ammoo rakkataan jedhe, alladhii laa yajidu ghinan, isa durummaa waan ittiin duroomu hin arganne jedhe. Isaa isaa jedhe, ammallee isaa jedhe, namni illee beekee itti sadaqan ta'afiif uftissee ta'a, namarraa duroomee ta'a, osoo rakkinna qabu ufi cabsee an naman kadhadhu jedhee ta'a. Mahruumni isa. Hadiisa rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Namni ittiin kennu, namni waa qabaan beeka. Inni ammoo hadiisa rasuulaati jira. Sahaabtichi rasuula dhufee, yaa ergamaa Rabbii, mee waa takka naa himi jedheen. Wa idaa facaltuhu, waan san yoo dalage Rabbiin illee na jaalatu, namni illee na jaalatu. فقال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: اذهب في الدنيا يحبك الله، واذهب فيما عند الناس يحبك الناس. Waan taatu horii tana keessa gabaabadhu. Ganamaaf galgala ibaadaa tee dhiiftee horii maaf hin fiigin? Horii walitti qabadhaaf halaalaaf haraama ofirraa laaluu diddee wam argite ofitti hin guurin. Gabaabbadhu, Rabbiin si jaalata. Horiifillee nama jala hin deemin. Horii namarraa hin barbaadin, namni illee si jaalata. Inni kanaaf tiffamee ta'a. Kanaaf isa duuba beeku ka horii qabu, lissaa'il, isa kadhatuufillee waa kennu. Wal mahruum, isa uftissee taa'uufillee ka waa kennu. Kun keessa hin jiru jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walladhiina, warra ammallee warri san keessa hin jirre, warra yusaddiquuna, dhugoomsanii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra amananii jedhe, biyawmi diini, guyyaan qiyaamaa ni jira. Qiyaamaan ni taati. Ay yuuqinuuna bilmiicaad walxisaab waljazaa fahum yacmaluuna camalan maa yarju thawaaba wa yukhaalifu alciqaab. Warri kun duuba amanuu callaa miti, hin kaafamnaa itti qophaawan. Eega amante kaafamni hin jira, eega amante hisaabni hin jira, eega amante galata jira, kanaaf qophaayan. Walladiina warra yusaddiquuna amanan dhugoomsan biyawmi ddiini guyyaa qiyaamaa. Guyyaan qiyaamaa ni jira warra dhugoomsan malee. Warri kun achi keessa hin jirani jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walladiina warra ammallee warri kun hum isaanan dhugoomsan sun min cadaabi rabbihim cadaaba rabbii isaanii ka guyyaa qiyaamaa mushfiquuna in sodaatanii rabbi. Warri guyyaa qiyaamaa dhugoomsu sun alladhiina walladhiina warra hum isaannan min cadaabi rabbihim warra cadaaba rabbii isaanii mushfiquuna sodaatan. Sodaachuun duuba cibaadaa hojjechu, sodaachuun galata guyyaa saniitiif cibaadaa hojjechu, akka miizanni kan kee ka keyrii sii guddatu ta'u hamtuu irraa fagaachu kana sodaachuun malee sodaa duwwaatii miti. Inna cadaaba rabbihim gayru ma'amuun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna cadaaba rabbihim adaabni rabbii isaanii bar jedha Rabbiin. Warri adaaba san sodaatu wanni isaan sodaataniif adaaba rabbii isaaniittu gayru ma'amuun amanamaa miti. Namni adaaba isaa rabbiin qopheesse irraa ufamanu hin jiru. Kanaaf isaan guyyaa saniif uf qopheessanii rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna adaaba rabbihim dhugamatti adaabni rabbii isaanii isaan sun een warri guyyaa qiyaamaa sodaatu, guyyaa qiyaamaatitti amane, guyyaa qiyaamaatiif uf qopheessanii cibaadaa hojjetan, wanni isaan akkas ta'aniif adaaba rabbii isaaniittu gayru ma'amuun amanamaa miti. Namni irraa ufamanu hin jiru. Maaliif jennaan kitaabni kan kee ka guyyaa qiyaamaa waa si gaffidu hin beektu. Namni dalagaa ofiitiin jannata seenu hin jiru. Rasuula jedhe salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Ka anuuyyuu hin seenu jedhe rasuulli alamaa. Dalagaa tiyyaan anuu hin seenu ka jedhe namni biraa eentu ufaman obboleeyyan? Een ufaman? Am amintum man fi samaa'i an yaksifa bikum al-arda fa idhaa hiya tamuur rabbi. Ufamantani rabbi. Wallaahi namni ufamanu tokko illee hin jiru. Kanaaf warri sun guyyaa saniif galata guyyaa saniitiif uf qopheessanii jedha rabbiin osoo addunyaa irra jiran. Inna cadaaba rabbihim dhugamatti cadaaba rabbii isaaniittu azaaba rabbiin qopheesseettu gayru ma'amuun amanamaa mitee rabbiin subhaanahu wa ta'aala laa ya'manu ahadun mimman aqla lahu namnummaan aqlii qabu tokko azaaba rabbii san irraa namni uf amanu tokko hin jiru. Ni kajeelan. Kajeeluuf uf amanuun gargara. Ni kajeella. Akkasitti du'aa jedhellee rabbiin illee rasuulli illee niyyaa akkasii midhaafadhaatii gaafa sakaraata dhiyaattan insha Allah dhibbaan dhibbaan nama jannataatii niyyaa kanaan du'aadha rasuulli alamaa kajeella kun. Ni kajeela rabbii keenyarraa warra jannataa nu taasisa. Ammoo uf hin amanu. Almu'minu bayna arrajaa'i wal khawf addunyaarra akkana jiraata. Gaafa gara aakiraa seente deemuuf dhiyaatte ammoo rabbii kan kee irra kajeellaa keetta. Haga waan ati balleessite sii dhiisee nama jannataa rabbiin si taasisu subhaanahu wa ta'aala. Akka jechuun uf amananii jechuu miti. Walladiina warra ammallee warri naga ba'u, walladiina warra hum isaan lifuruujihim qaama saalaa isaanii haafizuuna tiffatan, zinaa irra, haraama irraa warra tiffatan, illaa alaa azwaajihim haadha manaa isaanii malee nama biraa waliin hin rafan, illaa alaa azwaajihim haadha manaa ta nikaa irraa qaban malee ta biraa waliin warra hin rafnetu naga baya. Istisnaa'atti deebiti, achi deebiti ayaan. Warri naga ba'u warra qaama isaanii tiffatu, walladiina hum lifuruujihim xaafizuun, warra qaama isaanii tiffatu, illaa calaa azwaajihim haadha manaa isaanii ta nikaya irraa qaban malee, aw maa malakati aymaanuhum yookii gabroowwan isaanii malee. Gabroowwan akkaataa lamaan namni gabra tokko argachuu danda'a. Tokko jihaada deemee kuffaara san cabsee akkasitti ijoolleef dubartii booji'anii galaniin akkana gabra argatan. Lamu horii keetiin bitatta. Gabra kan abbaan fedhe gabaa baasee gurgura. Horii keetiin bitattee galattaan gabra keeti amma kun. Duuba gabroowwan kanniin ka akkanatti argamu kana yoo waliin rafte isii dubartii jechu, Rabbiin haraama hojjatte dhees hin qabuu jedhe. Kanaafillee haadha manaa tee waliinillee yoo rafte kanaaf sin qabuu jedhe. Lamaan kana calla Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, illaa alaa azwaajihim haadha manaa isaanii malee ka qaama ofii tiffate, aw maa malakati aymaanuhum, malakati kaan dhuurfatte jechu, aymaanuhum mirgoowwan isaanii kaan dhuurfatte kanniin malee gabra jechu, fa innahum isaannan warra kana waliin rafuu keessatti gayru maluumiin ka komataman hin taane jedha Rabbi. Haadha manaa ofii waliin rafuuf gabrittii ofii waliin rafuu keessatti ummanni dhiiraa ka mu'minaa ka komataman hin taane jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aksiin hin jiru, obboleeyyan. Dhiirarraa dubbachuu jira Rabbiin, dubartiin as keessan seentu. Gabra dhiiraa waliin rafuu hin dandeettu. Rabbiin asi gabra dubbatee. Kanaaf wanni kun dhiiraa dubartiillee hin laalaan hin jiru asitti. Abbaa manaa ofii waliin yoo rafte dhugaa cubbuun isii irra hin jiru. Ammoo gabra ofii waliin yoo rafte cubbuu irra jira, haraama hojjattee. Dhiira callaa ilaallatti bakki tun, bakki gabraatu. Kanaaf akkasitti akka namni hin faamne. Ka biraa gabra ta'uu danda'a. Namni ati kireeffattee fa'a hojjettuun mana keeti. Kama warri Arabaa ijoollee hojiin mana kaayatan gabra jedhanii yaaman, shari'aa Islaamaa keessa hin jirtu. Shari'aa Islaamaa keessatti inni waan fedhe jedhee yaamuu danda'a. Shari'aa Islaamaa keessatti gabri akka jenne kanatti argama. Kun ka abbaa kan kee irraa dhaalte illee inuma ta'a. Kanaan ala hojjettuun manaa hojjettu gabra sii ta'uu hin dandeenye. Faman ibtagaa jedhe Rabbi nama. Namtichi barbaade. Faman ibtagaa, namtichi barbaade, amma waliin rafuu barbaade beek. Waraa'a dhaalika, lamaan kanaan alatti, haadha manaa isaa gabrittii isaa tiin alatti namni waliin rafuu barbaade, fa'ulaa'ika ormi barbaadee waliin rafe sun humul caaduun, daangaa dabranii, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haraama hojjetanii jedhe. Warri sunni nam fa'ulaa'ika ormi sunniin humul caaduun jedha Rabbiin. Sunniin warra seera kiyya cabsee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Zina jechu walumaa galatti gumnummaa hojjete jechu. Haadha manaa ofii Rabbitu isaa eeyyame haga afuriititti fuudhuu danda'a. Akkami haga afurii fuudhaa? Sun baaba biraati. Haga afurii Rabbi isaa eeyyame. Gabrittiin haganaan hin jiru. Kanaan ala waan haadha manaa maqaa qabaatiin alatti, waan gabrittii isaa hin taaneen alatti, gabrittii nama biraa waliin rafuun hin taatu. Ta isaa callaa Rabbiin isaa eeyyame. Ta isaa callaa, ta ilma ofii waliin rafuun hin taatu. Ta biraa lakkisa. Hattaa ta haadha manaa inuma jedhan. Ta haadha manaa isaatu yoo isiinuu gabrittii qabaatte. Inuma jedhan sanuu hin ta'u. Ta isaa callaa. Ta inni deemee booji'ee qoodaan argate, amiirri lolaa isaa qoode, yookiin horiin deemee bitate, haadha manaa ofii tani kan irraa qabu. Faman ibtagaa, namtichi barbaade, waraa'a dhaalik, lamaan kanaan alatti. Lama jechuun tokko tokkoo miti, gama kaaniin sadi ta'uu dandeetti, gama kaaniin afur ta'uu dandeetti. Gosa lamaan kanaan alatti jechuudha. Gosi tokko haadha manaati, haga afuriiti. Gosi tokko gabritti, haganaan hin jiru. Gosa lamaan kanaan alatti namni waliin rafe, fa'ulaa'ika humul caaduun, isaa warra daangaa dabrani jedhe Rabbi. Seera an kaa'e, namni an waliin rafuu qabdu kana jedhee an kaa'e, warra dabre jedhe, sunniin cubbaawe jechuudha. Haadha manaa ofii waliin rafuu keessa sawaaba jira. Sadaqaa jedhe Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf sadaqaa niyyattee yoo itti dabalamte haadha manaa teetitti sawaaba qabda. Sawaaba Rabbi irraa argattu qabda guyyaa qiyaamaa. Hedduu, sawaaba tokko lamaa miti. Walladiina, warri, hum isaan ammallee, li'amaanaatihim, warra amaanaa isaanii, waan namni bira kaayate, amaana jechuun naa qabi, boru sirraa fudhaa, onnaa kaa iftaan sirraa fudhaa jedhee amaanaa namni si bira kaaye. Walladiina, warra, hum isaan, li'amaanaatihim, amaanaa isaanii, waan namni bira kaaye, wa ahadihim, aadii ammallee namaa seenan, raacuuna, tiffataniira Rabbiin. Warri kun aayaa lamaan gubbaa irratti dubbanne keessaa bayanii, istisnaa warri qara'u jiru, aayaan qara'u jiru tun cufti. Walladiina, warra ammallee, hum isaan, bishahaadaatihim, ragoowwan isaanii ammallee, qaa'imuuna, haqaan bayanii jedha Rabbi. Ragaa warra haqaan ba'u. Nama haqaa dhus, namni ragaa osoo beeku dhus, waman yaktumuha fa innahu aathimun qalbuhu jedha Rabbiin. Namni ragaa tokko osoo bira jiru dhus, cubbaawaa sun Rabbiin. Dilii hojjetee jedhe Rabbiin namni sun. Aadii keessatti aadii eeguun, amaanaa eeguun sifaa nama mu'uminaati. Aadii cabsuun, amaanaa diiguun sifaa munaafiqaati. Aayatul munaafiqi thala arba'a jedha Rasuulli alamaa. Alaamaan nama munaafiqa amalaa, munaafiqni kun bakka lama qoodama, kun ka amalaati. Munaafiqa xiqqa kun. Munaafiqni guddaan ka itiqaadaa kaan, ka ibidda jahannamii keessaa hin baane, fi darkil asfal ka Rabbiin jedhe san, kun amma ka amalaati. Aqiidaa rakkoo hin qabu. Ammoo dalagaa isaati xiqqoo, dalagaa baddu, dalagaa Rabbiin jaalan afurii jedhe. San keessaa Rasuulli, idaa hadatha kadhab, yoo haasa'uun kijiba. Wa idaa wa'ada aklaf, yoo baallama seene baallama hin guutu. Wa idha atumina kaan, wa idha tu'mina kaana, yoo amantii wayii namni waa bira kaaye amanee nama waakkata. Wa idha kaasama fajara, yoo namaa mormu goggogaa aga si moo'atu sin dhiisu. Sifaa nama munaafiqa amalaateen. Kanaaf walladiina hum li'amaanaatihim wa ahadihim raa'uun kun sifaa nama mu'minaati. Aksiin kanaa kaafiraa jechu. Walladiina hum, warra ammallee, bishaadaatihim, ragoowwan isaanii, qaa'imuuna, dhaabanii nagayaan bayanii Rabbiin. Yoo haadhallee taate, yoo abbaallee taate, yoo ilmoo teellee taate, ragaa. Namooma malee kuni waan fiixomaa fi aanomaa fi gosummaa walii hidhatuu qabu miti. Si'i kun. Kanaaf ati haqqii jiru lafa kaa'u. Balleessu homaa godhuuf hin dandeettu. Eegatti muranii qarqaari, am horii yoo taate horii barbaachisu horii kenniif. Ragaa waakkatin. Ragaan dhossin. Boru itti gaafatamta, addunyaa irratti illee salphinna. Namni sanii miti. Namni nama ragaa dhugaa bahee eega murtii irratti dabre waan nama saniin qarqaaran, karaan nama saniin qarqaaran yoo jiraate qarqaaru. Malee qarqaarsi waan jiru dhossuu miti. Boru si deebuu dandeetti, addunyaa keessa jirta. Si deebuu dandeetti. Miidhamtee ragaa haqqii dhabda. Dharaan ragaa sirra bahan. Situ gaafa duraa usuu beektu haqqii dharaa namarratti baatee dhugaa dhossite. والذين ورهم إسانا على صلاتهم، صلاة إساني رت يحافظون تفمني ربي سبحانه وتعالى. جلقب اللي ربي صلاة جلقب استثناء يوقل إذا مسه الشر جذوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين جد. أما اللي صلاة جيس ربي سبحانه وتعالى آية هغنا قال لك آية كدني أول لكاية صلاة جلقب صلاة جيس ربي سبحانه وتعالى جدو تنت وهجم ربي نودبت. أما جلقب اللي صلاة جلقب استثناء قل. أما اللي مرت اللي صلاة جيس جر هجا صلاة نكون درجات إسا قدات ربي سبحانه وتعالى نقرسي سجر. دوبا يجي أكنا جري ربي والذين ورهم إسان على صلاتهم صلاة إساني رد يحافظون تفمن أولئك صفان أما الرقم نيجا دبتجر ورسن في جنات جنة كيسة مكرمون كبجمني ربي وركن ورصفا أما قبا آيان ددمي لمرة حاجة صدمي أفريتي قال لك كوفت سنين أولئك أرمكن أرمي صفاك نقب اللهم جعلنا منهم ربي ورصفاك ناسفة فميقو يا قياما جنتك نئسن وركنا كيس جرتني سينا جل ربي إنه هاتاسس أولئك أمني صفاك ناسفة فم أمني صفاك نقب في جنات جنة الله كيسة مكرمون كبجمك جنة كيسة ما لا عين رأت ولا عذن سمعت ولا خطر على قلب بشر بلى إلى الرسول العلم عليه الصلاة والسلام وركنان كبجموج ربي سبحانه وتعالى ور صفاك نقب سورة المؤمنون كيسة لربي كما كانت دبت قد أفلح المؤمنون جري لكاي لكاي آية قرة هجا آية كدنيت لكاي إيجاسي أولئك هم الوارثون وركم بر ور جنة دالهم الذين يرثون الفردوس وركم بر ور فردوس دالو هم فيها خالدون زلالم اللي أشكي سجرات ربي سبحانه وتعالى ورصفا كان أنفايا مي الدنيا قبت تنجراته قيا قياما جنة ربنا كانت فاي كانان جمدي جنة كيستي والأرجي تنجرات ربي إنه هاتايسو ماتي في آلي كنا في شيكوتا كنا تشوف ربي سبحانه وتعالى على رميفي ورجل خيرة أم ربي إرسي ورجنة ربي إنه هاتايسو جنة كيسات ربي سبحانه وتعالى برخاء سات رحمة سات ولتنها قبو درسي تينتها إن شاء الله سمرت تدامنا بريو ربي إنه في ورسلنا هاتايسو بكت تدامنا كان الرجل قمنا هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.